nama kunuunsu dhukkubaa jiraanni yeroo waan taa'e ati eessatti argite qaba? Gajjalla kan arge taa'ee tokko jira. Kottu taa'e kan nyaatu koma baay'ee kottu taa'e. Ati taa'e nuti taa'e. Kai kau sih deemna kai ni deemnu. Itu ba makan surat. Amma tu kena tulis itu dah. Aduh mati, aduh malas dia. Tahu? Okay tak kau bawa ke bahaji kita debo? Bahaji kita debo? Bapak tu jadi mana dia mana? Itu kan aku lagi tak kasih rami kau sih kan ni? Mereka kau? Pizza. Pizza kan? Kedi me? Kau yang tu terus mandi. Oh jadi kata kalian deemna मैं बाहर जोई पर पाते Mantap. क्या उसी का काबू बाहर पर पाते तू Kau yang tu. Taa'e kota taa'e. नहीं जाओ बाहर पर पाते बाहर में बाहर Boleh apa nak kata aku baca? Kau yang bayar juga baru tu semua dia. हाँ ये आखिर खाओ शमा तो देने देना खाई का माँ Anda tu kuih ni tu pun perang ke berat jalan ini. ओके अब जरा कहते हैं कुछ चेकस वाले Kau tu kat di mana nomor kah? मैं Dubartii sodaa isii wajjin jiraattee biyya faranjii kana keessatti taateen akkanaa kun yeroo hunda jira jechuudha. Dubartii sodaa isii wajjin jiraattee jechuudha. Dubartiin kun jiraattuu biyya Ingilizii kan taatedha. Dubartiin kun yeroo hundumaa waan kana jarri lama walii galanii otoo beekanii sena baay'ee karaa nama nyaatu. Intala ofii sossobdee yeroo isiin hojii galtu eessa galtaa maal jettee yeroo hundumaa garuu isiin immoo inni hojii jiraatte sodaa ofii hojii jiraatte jechuudha. Seenaan kun seenaa baay'ee dheeraa kan ta'edha. Subhaanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii kootii kan taatan hundumti keessaniyyuu seenaan kun kan garaa nama nyaatu dubartii sodaa ofii wajjin jiraattee akkamitti dubartiin tuni sodaa ofii wajjin jiraatti kan jettan yoo kan ta'u ta'e dubartiin tuni akkaataan isii wajjin jiraattu sodaa isii kanaa walii galtee ilmoo isii tana gara hojiitti ergaa ilmoo isii tana yeroo isiin galtu jiru kana jarri waan geessanii ta'anii akka mana tokko keessa nama jiraataa turedha. Ta'anii eegan jechuudha. Rabbiin immoo gaafa si qabuu hedee gaafa si salphisuu hedee waan xiqqishoo sababa jechuudha. Otomaa akkas ta'an yeroo dheeraa wajji fudhatan jechuudha. Dubartiin tuni wallahi nama jibbisiisa jechuudha haalaan isaanii. Gaaf kana dubartiin tuni mucaan isii kun yeroo hundumaa yeroo isin kushiinaa jirtu jarri fooqii bayanii baqa seenaa baay'ee guddaadha jechuudha. Gaafa kana keessatti dubartiin tun subhaanallah rabbiin gaafa si qabu hedduu waasitti sababa jechuudha. Akka tasaa taatee uffannaa qaama ishee kan jalaa bakkumatti baaftee gatte. Yoo isiitii mucaan kun kuttee jirti. Rabbiin mucaa kana deebisuuf immoo waa manatti dagatte kitaaba manatti dagatte na fakkaata. Matsaafa jechuudha. Amma mucaan kun deemtee erga baatee makiinaadhaan baatee erga deemtee matsaaficha kana dagattee deebitee fudhachuuf yeroo jettutti jaraaf immoo isiin darbitee jirti. Yoo jaraatii jechuudha. Rabbiin immoo waan xiqqishoo si sababa jechuudha. Gaafa kana keessatti mucaan kun yeroo deebitu balbala jarriin qolfanne balbala yeroo gabbaa'uun balballi isaanii waan qolfee nama banattee seenti. Yeroo seentee ammallee jara akka dura saaloon himatti gattee deemte jechuudha. Amma yeroo deebitu saaloon homtuu hin jiru jechuudha. Baafannaan uffata ishee qaamatti aanu baafattee achumatti lafatti gattee amma bakka mucaan kun waa tokko hin dubbanne gaafa kana uffannaa isii qaama kana jalaa kana fuutee qabdee waa tokko illee hin dubbanne hin deemtee yeroo arbitutti jarri kilaasii isii keessa jiranii
waa tokko hin dubbanne maaliif haadha isii waan taateef jechuudha. Gaaf kaanii akkasumatti hin dubbanne baatee yeroo baatu kana keessatti aara baatee amma jechuudha waa dagadhee manatti yeetee maal jettee bakka amma bakka haay suutuma fudhaa bakka taa'u jettee mucaan kun irraa miliixxee bakka sun biraa kutte jechuudha. Gaafa kana isiin karoora baafatte karoora akkamii baafatte karoora isii kana isiin jireenya waan biraa wajjin jiraachuu haadha isii kanaa fi jaarsa isii kana mootuyyuu dhiisuu jechuudha. Kaatee hiriyaa qabdi hiriyaa dhiiraa bareedee si fura hiriyaa dhiiraa wallaahi nama fura hiriyaan dubartii sottomaa ta'u. Gaafa kana keessatti kaatee mucattiin tuni hiriyaa isii kana bira deemtee yeroo hiriyaa isii kana bira deemtee mari'achiiftee yeroo mari'achiiftee jechuudha kana keessatti bakka marii kana waliin uumamu. Hiriyaan isii kunis nama gaarii akka isiiti. Gaaf kana maal godhanii haadha keellee dhiirsa keellee jara lama walumaa gatti jedhan jechuudha. Karaan si baasu karaa kana malee hin jiru. Wanni si baasus malee hin jiru waan ta'eef. Kanaaf isin gaafa kana amma wanni gootu waan hin jirre murteen isii maaliree isii haadha isii kana dhiirsa ofii kanaaf dhiiftee maaliif haadha waan taateef jechuudha. Murteessitee jirti kaa haadha isii kana waan taateef gaafa kana hin dhiiftee hin dhufte jechuudha. Yeroo dhimma mucicha qabattee dhuftee waan hunda qopheeffatanii mana kireeffatanii isillee gaaf kana bubbulteetiin hin dhufte beeka akka bubbultee maal jettee maalti jennaan akka hiriyaatee takka bira deemee maal jettee uumu sababde isii waan hundaa qopheeffattee mucichaa walii galtee kalaas gaaf kana dhufanii yeroo dhufaa jira jennaniin jetteen yeroo dhuftutti jara lachumaan jiran jechuudha. Yoo isaaniiti waa tokko hin balleessine waa tokko hin banne jechuudha. Amma yeroo kana keessatti naguma deeganii mucaatii baga dhuftee innillee jaartii ta'e achumatti jettee bakka wanta kan dubbanne waa sanillee jenne isin lama walii isin dhiisee jira. Isin lama walii isin gatii jira isin barbaadu jettee gaaf kana murteetii ani murtee mataa kiyyaa murteeffadhe ati haadha kiyya waan taateef deebitee moo waan akkana waan raawwattaniif ani wanta akkalee dubbachuu hin danda'u jettee dubartiin kun mucaan kun haadha isii kana dhiirsa gatte jechuudha. Barii yeroo gafan wallaahi hin gafina. Ka shamarranis dhiirri abbaa manaa keessaniiti ka dhiiraa dubartii jaalatanitti gafina. Gaafa kana haati isii sun bootee jalatti kuftee balleessan kee jettee ilmoo isii kanatti. Jarri lachuu ijoolleen suni lachuu wal fudhatanii baaliin jara lama walitti gatanii jarri lamaan sunillee boodarra maal yoo ta'an yoo kan jettan ta'e namni kun wallaahi naziim yoo gaftee si qaqqaba kifis si qaqqaba jechuudha. Gaaf kana jarri lamaan sunillee wal fixa seenan jechuudha. Dubbiin balaa taatee wal fixanii wal lolanii bakka amma waan bakka maaliif ree waan fokkataadha jechuudha. Namoonni beekan jarri waan kan akka jiraatitti ofiisaan dalaynee jedhan. Garuu mootuyyuu jarri isaan haa dalagan malee ifa baay'ee jira haydha mucatti baay'ee jira jechuudha. Amma yeroo kana keessatti mucaan dhiiftee kuttee jirti jarrillee wal fixanii maal jedhanii boodarra immoo haati mucattii kana isaan akkamitti nagattee deemtannaa naayi anis hin barbaadu. Sochii jiraachuun barbaadu dura dogongora kiyyaa dura balleessa kiyyaa intala teetillee dhabee waan ta'eef anis illee dhabuu barbaadaa jedhee murtii haadha mucattii kanaatti murteessa. Gaafa murtii haadha mucattii kanaatti murteessu kanatti haadha mucattii kanaa immoo maraatu keessa galti. Akkamitti nagattee deemtaa isillee nagattee deemte akkalas nuti waliin jiraanne marakoo dubartii ilaalaa. Marakoo qaba ammallee waliin jiraanne jettee gaaf kanallee jireenyi isaanii sun mucichi sun miira guddaa keessa gale haadharrallee mucichi miira guddaa keessa gale itti dhagame kalas maaliif ree gurbichatti waan dhagame haadha intalaa wajji fuudhe kan jedhamu gorsumaam gabba'uuf kan jedhu bakka miira keessa galee isiidhaan gargar ba'e jechuudha. Boodarra haati intala kanaa maal taate yoo kan jettan ta'e haati intala kanaa booddee irraa yeroo teettee yaaddu
suuraa isii intala isiitu dura dhufa. Gochi isiin raawwattu kunillee dura dhufa. Gara seenaawutti maaliif waan akkasii dalage kan jedhutu isii keessatti uumame jechuudha. Gaafa kana keessatti maaliif waan kana dalage inni kan jettu kan isii keessatti kan uumame amma waan gootu dhabde. Mucaa kanatti bilbila irraa kaasuu diddi dhiifama gaafachuuf. Nama tokko dhabde amma jechuudha lafa kanarratti lafa san isiin nama tokko dhabde akkasitti. Maaliif fedhiin foonii kun badaadha. Fedhiin foonii kun namoonni yaani fedhii daqiiqaa 5tiif addunyaa hunda balleessu. Isin galee fedhiin foonii kun sheexaana si wasaa waan sin goon hin qabu bakka waa hedduu keessa si galchee si balleessisis rabbillee wasi dhabsiisa. Gaaf kana haati isii kun gaaf kana kophaa asuma eegaltee mana keessa waan jiranii intala kanallee deeffatu namichallee dhabde ilmoo ofillee dhabde waa meeqa dhabde waa hundaa dhabde jechuudha. Gaafa addaanutti haati isii kun akkasumatti ooltee bubbultee biyya biraa tasaafarte. Maaliif jireenyi biyya sanii naan ta'u jireenyi biyya kanaa yoo akkatti jiraadhe isii kana bahaa galee wal arguu dandeenya isallee wal arguu dandeenya kan jettu biyya biraas tasaafarte. Haati isii kun gaafa kana keessatti biyya biraa tasaafarte kana keessatti illee akka isii yaadutti jaalala dhiiraa ammallee isiin ammallee dhumanne beeka jaalalli isiin dhumanne jechuudha. Gaaf kana amma isiin akkasumatti ammallee jaalala dhiiraa kana uffata isii akka hin beekne miti dubartii biyya faranjii akka uffata isii kana uffatte gara kaaffee dhaqxe jechuudha. Yaani jira miti akkas jechuudha. Gaafa kana nama rakkataa akkanumatti uffata laaltee namni kun qabeenya qaba yookiin immoo isiin nama qabeenya qabu beekaa nama kana akkanumatti laaltee qabeenya qaba jettee uffatuma isaa laaltee itti lixxee isillee odoo qabeenya qabdu biyya tasaafara san keessatti akkuma gaarii manallee qabattee maal jettee ammallee mootu nama biraa galfatu feete jechuudha. Namni isiin galfatu sun immoo akkamitti namni kun ijaan qabu nama kana bifuma isaa laaltee ijaan qabu garuu inni baladaa jira. Gaaf kana keessatti nama kana fidattee galettee shinaa taata waliin haasa'anii gaa achirraan wajjin jiraachuu eegalanii gaaf akkamii dursa walitti dabalamanii ani iji kiyyan argu waan iji kiyyan argineef nama kana hin barra rakkoon qabu jetteeni waa hundatti miichuudha. Ishii rakkoon qabu akkas jedhanii gaaf kana walitti dabalamanii wajjin jiraachuu eegalanii. Dubartiin kun ammallee wanni ba'amallee wanni ganama si barate wanni ganama of barsiifte haala natti ganama of barsiifte galgala sitti eega waan ta'eef amma gaaf kana dubartiin kun namni kun ijaan argu jettee ammas hiriyyama nama sanii isa wajjin sagaagalummaa eegalte jechuudha. Yeroo kana keessatti dubartiin kun yoo namni kun immoo of bada dura jira gara mana yaalaa deemaa jira. Ilmoo isiitillee gargar baatee ammallee deebitee biyya sanii baqattee biyya biraa deemtee jireenya haaraa ijaartee booddee ammallee nama biraa wajjin erga bultii ijaartee booda ammallee hiriyaa nama sanii isa wajjin inni ijaanan argu jedhanii gara hojii isaaniitti seente jechuudha. Dubartiin kun lafa kana akka balleessuu iddootti beeka. Wanna kana maaliif isiniin jedhee yookaan jettan ta'e an dhugaa dubbachuuf waan kana kan isiniin jedhee waan kana kan isinitti himeef dhuguma rabbiitti dhibbatti wanni akkanaa kun waan addunyaa kanarra jiru jechuudha. Dhugumatti waanuma jiru jechuudha. Isaan waan kana akkatti isaanitti hojjetanii fiilmi irratti hojjetan isinii galee fiilmi irratti hojjetan malee wanni kun akka zaharaatitti akka hojjetamu namoonni akkanaan hojjetamu kan jiru kan jedhan irratti xiyyeeffatanii hojjetan. Dubartiin kun gaafa kana ammallee nama biraa wajjin eegalte hojii isii jechuudha. Gaafa hojii nama biraa wajjin namni kun ammaaf ani iji kiyya ammallee badadaa jira. Yeroo hundumaayyuu gara mana yaalaa deemaa dhaqee dhiiga dhiisisaa maal godha
gaaf kaanii doktorri ijji kee si fayyee jira amma nagaan maatii keetti galii maatii kee gammachiisii jedheeni waraqaa isaa kennee fi inni manaastirii mirqaanaa dhufee yeroo dhufu maaliif fiigaa dhufee yeroo dhufu kana keessatti haadha manaa isaa kana gammachiisuu dhufe haadha manaa isaa kana akkamitti gammachiisa yookaan jettan ta'e ijji kee akka fayyite kan jedhu hadiyyaa bitatee amma dhufa. Yeroo dhufu immoo isin hojii biraa keessa jirti gaafa kana amma dhufee yeroo jedhu kana keessatti haati haniitiin isaa tuni nama biraa wajjin jirti. Wanni godhu qaba hin qabu. Amma manaastirii isaa duratti usinee gaafa kaanii waa takkaan dubbannee akkuma nama arginitti jarri wal dhungachuu wal hammachuu tabir keessa jiran akka nama takka waliin arginitti. Namni kun waan hundaa asuma fuusisee qabeenya isii hundumaa farramsiise jechuudha. Isii mirqaansa keessa seente jechuudha. Waan hundaa waan qabdu hundaa farramtee gaafa kaanii waan bakka waan dhugaatii barbaadaa akkas jennaan ishi rakkoon qabu jette gaafa kana amma fiddee gaafa kana waraqata fiddee waan dhugaatii kana fiddee waraqaa farramteetti waan hundaa jechuudha. Yoo isaatiin jaraatiin ijaan hin argu wal dhungachuu maal jechuun gaafa kana waan takka illee dubbanne siin dhaalleen hin jiru maalleen hin jiru narmaa baay'ee meeshaa fi qorrattee gara namichollee rifaatu isillee rifaatu ka'u yeroo namichi jarraa fudhatu jechuudhaan ija kiyyaan hin argaa maaltu ija kiyyaan arguu na dhooke kan jedhu ka'u jedhee jechuudha jara lachinuu jechuudha waa tokkollee ittiin dubbanne jechuudha jara lachinuu ofirraa baasee erga ofirraa baasee wanni godhumaatu jirare waan tokko hin jiru jechuudha jara ofirraa baasee jireenya ofiitti fufee isiniin jechuu barbaada. Obboleeyyan kiyyaa wanta kana kan hojjetame isaan fiilmii irratti waan kana hedduun hojjetanii ani hin hordofa miidiyaa isaanii san akka tasaa ta'eetiin hin arge. Maaliif barumsa namaaf ta'a waan tokko yeroo argitetti barumsa siif ta'a. Wanni kun seenadha. Wanni kun waan biyya keessattis tasa dogongoraan otoo waliin beekin walitti dabalaman. Oduu zarii waliin qoratiin intala eenyu akka taate intala baluu intala haati eenyu akka taate hagaagaagii bari Oromoon kun waa beeka haga abbaa torbaatitti rakkaa ka jedhan sani jechuudha. Kanaaf iddoo kana.